Caalaan dhaga'ame laali. Barcaalaan simiiree. Gartaa gammachuu Muhammad gammachuu. Gammachuu ajaa'ibaati yoo. Alhamdulillah. Yaa Rabbi tokkicha kanuma akkana galma geessu naa godhi gaa. Akkasii gammachuu bakka ga'e dorgitee Kiyyaa warra wajjin bulu warra wajjin horu tolu ammallee hormaata duraa jiraata warra dabalatu. Rabbiin Yaa si haa godhu. Muhammad mee waa mee hedduu takkaan rakkadhee laata guyyaan kun numa dhufaayee anumaa addunyaarra jirtu. Guyyaan hin caalaaf ijoollee tiyyaa hojii taa'ee qalbii takkaan taa'ee yaada bareedaa hojii dabarsee akka namaatitti tobadhee gammadee hobla. Tana bar gammachuu argiteemi. Manni kunuutti haaree ta'e bar. Tana bar Tilviziyoona akkaan qabu hin beeku. Tilviziyoonaan qaba, doolaabaan qaba, waa hundaan qaba. Akkaan dila kan hunda qabu hin beeku caalaan. Anjoolee tilviziyoonaan bitee waa hunda kan inni anjoolee bite inni hin beeku. Laala akkatti qubatti laala. Akka lallaalu argitee. Kaameeruma kanaa waan agarreen si haa baru wallee. Laa kaameraa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoonni fi daawwattoonni kiyya. Har'a akkuma laaltanii agartan kanatti gammachuu keessa numaan hin bararre gaa. Maama mee salaamtaa gaafadhu hordoftoota. Assalaamu alaikum warahmatullahi Alhamdulillah rabbiin kun akka fadhe qaba. Akkaataa hedduu jira addunyaa tanarra maashaallah. Wallahi Laa rabbiin akka tabaabaa fedhe hin qaba. tuqan. Laa tabaabaa. Akkaataa hedduu jira addunyaa tanarra maashaallah arra rabbiin fidee anaa fi caalaa fi ijoollee kiyya bakka takkatti walitti nu dachaase hedduu takkaan gammada. Caalaa fidi waan tana fidi Naa dhiisi boo. fidi fidi laal mucaan kaayaa fi garta caalaa fidi waan tana kunaa teetana laal caalaa laal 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 teetana laali garta laa idaaya tabaabaati tuni. Laa. Waan baabaa tokko akkuma mucaan waan baabaa dhiisee jecha hedduu hedduu takka Mahammad hangam takka gammaddee bee Mahammad. Aboo hedduu gammadee baay'ee nama Wanni gammachiisa. ati hoggaa meeqa as taa'u jirtuuf baatii kunoo heera baatii lamaatiif deemta. Sah. Sababaa ijoollee sababaa caalaanii fi hangaanii fi haati mana isaa walitti dacha'anii fi ijoolleen isaa walitti dacha'an takkatti mana kiyyatti hin galuu hangaan kaayoo tiyya galmaan gahe jettee jirta. Arra atillee kabajaadhaan insha Allah hogguu tiyya kaa. Wal qixxaatti amma beeki ganaadha caalaan amma dura hin bayyananne Hin caalaan waan bayyananne. takka hin beekuuf laa doolaaba kan laalu barta. Caala doolaaba haarayaan nuu bitee bara eegaanii kan kana biraa deemte. Laal eegaanii fi si biraa deemee ala ba'ee boodaan doolaaba bareedaa kana bitadhee mana bareedaa kan laali. Doolaaba haarayaan qaba. Laal mee manni Lallaalu kiyya kun jira. waan fakkaatu lallaalu jira. Itti Akki firraa. taphadha laa ijoolleen kiyya akkatti taphattu laali. Waan kana taateef hordoftoonni fi daawwattoonni naa gammadaa wallaahi hedduu takkaan gammadee gammachuu tiyya maaliiniin isinii ibsa gaa. Arra guyyaa kana yoon gammanne. Arra guyyaa kan namni naan gammanne wallaahi. Gammachuun Hedduu takkaan kana balaa nama baatii meeqa addaan turee. Ah, caalaan akka taphatu barta. Arra baatii 7 bi baatii 8ffaa keessa jira naa fi caalaan ilaa aduu guyyaa meeqa akkana wal agarree caalatti maxxanee caalaa harkarra kaayyane. Maal caalaa maal ilaalta? Ana kimiyaadha. Caala, anoo na beekte? Ana maan beela saayiba keeti. Maammas caalaan hin Wuli dubbatu. haa bayyanatu, haa bayyanatu. Caalaan la caalaan bayyanachuu jechuun digintaa nu hammaaraa kana beeke. Caalaa mana deebi'uu jechuun lubbuu irraa baasuu irra jiraaf. Maaliif abbo? Maal inni beektaa hangaanii fi waan hin dalage guutuurraa namaan itti balleesse guutuu saahiboota isaatii fi natti saahiba isaatiin nama guutuu ilmaan Oromoo guutuu dhiifama gaafadhu takkatti caalaa natti hin deebi'u. Ani caalaa dirqamaaniif harka deebise tolaan deeffadhe dirqamaan deeffadhe xariiqa kiyyaan akkaan beekutti caalaa deeffadhe. Alhamdulillah waan hin barbaadu numaa hin qabu maama maal jetta Ee wanni barbaadu dura Amma isaa idaaya. inni guddaan maal inni isiin ka barbaadu jirtu akkuma jennee dura amma dura dubbate. Baabaa fi ummaa biraan jiraa baay'ee Caalaan baay'ee. deebi'uudha. Malee nama biroo wajjin. Maammatti dubbate, waan dhimma taatee. biraan qabu, inni guddaan caalaan bultii ofii keessatti deebi'u ammallee. Daa'ima babarraa qulfii nu baasa. Akka bayyanatu kan jennuuf caalaa maal gootee. Qulfii mana caalaa as laala laala laala. Hordoftoonni fi daawwattoonni as laala qulfii mana caalaatti illee fudhadhe manni mana caalaatii miti manni sun hojii qabaachuu turre hojii hin galuu ture manni san mana kiyya dirqama ittiin deebi'uu qaba. Maammata akkam jetta dirqama mana sanitti deebi'ee naaf ijoolleen tiyyaa fi caalaan bakka takka jiraachuu qabna. Ani har'a waan namaa falmachuutti hin jiru haqa kiyya caalaan waan kiyya. Ilmaan kun ilmaan kiyya. Happy birthday Milmaa caalaan akka jawlaa. Laala Caalaan gammachuu ajaa'ibaati jira. Kota keekiyyaa. Keekiyyaa babalaa taphatu laalaa. jira caala. Keekii idaaya babalaa laal. Akkas hordoftoonni Babalaa keenya. idaaya. Laal baba. Sana hilwa ya kali. Laal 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 babalaa laal. Caalaan hedduu takka gammachuu keessa kun olaal habibatte iyyuu naan jechu jira laal jaalaltiyya keessa. Yaa Rabbi gaasanuma akkanatti cufoftu naa godhe yaa Rabbi. Eegaa jaalala gabaasa. Dhiis beekiyaa dhiis dhiis warri qaalichi sanni maraattee arra caala qabdeettanis numa jirtan warri na ajaa'ibdanis numa jirtan. Bas gaa ilma namaatti awwalin hin barbaadu caalaalichidha. Ilma namaa tokko miidhuufis dhimma irraa hin qabu. Nama tokkorra rakkina geessuudhaafis dhimma hin qaban. Caalaan hadiyyaa isaa fudhatee ijoollee hojii taphachuu jira. Caalaan nallee miidhuu hin barbaadu. Maaliif namni caalaan? Taphataame laali. Bar caalaan si miidhee. Gartaa gammachuu Muhammad. Gammachuu. Gammachuu ajaa'ibaa ture yoo. Alhamdulillah. Yaa Rabbi tokkicha tanuma akkana galma geessu naa godhi gaa. Akkasii gammachuu bakka ga'e torgitee Kiyyaa warra wajjin bulu warra wajjin horu tolu ammallee hormaata duraa jiraata warra dabalatu. Rabbiin Yaa si haa godhu. Muhammad mee waa mee hedduu takkaan rakkadhee laata guyyaan kun numa dhufaayee anuma addunyaarra jirtu. Guyyaan hin caalaa fi ijoollee tiyyaa hojii taa'ee qalbii takkaan taa'ee yaada bareedaa hojii dabarsee akka namaatitti tobadhee gammadee hobla. Tana bar gammachuu argiteemi. Manni kunuutti haaree ta'e bar. Tana bar Tilviziyoona akkaan qabu hin beeku. Yaa tilviziyoonaan qaba, doolaabaan qaba, waa hundaan qaba. Akkaan dila kan hunda qabu hin beeku caalaan. Anjoolee tilviziyoonaan bitee waa hunda kan inni anjoolee bite inni hin beeku. Laala akkatti qubatti laala. Akka lallaalu argitee. Kaameeruma kanaa waan agarreen si haa baru wallee. Laa kaameraa arguu margaati haa itti ta'e amma dhugaadha. La waan tanaatu nama. Kennaan tun. Wanni hadiyyaan tun qalbii kan akka daa'imaatti nama deemte. Ati tun basiidha tun maaliif waan kana akka caalaan irraa kaatuuf hin barbaadin ilaa hanga caalaan na amanee haadha mana kiyyaatii ilmaan kiyyaa jaartii kiyyaa je'ee harka kan nu takkatti caalaan xabii hin jiraatu. Akkanumaa si fakkaate hordoftoota keenyallee akka addaan baatutti caalaa waan nuti qabdee miidhuu yookaan immoo waan birootiif itti kun amma caalaan nu bira jira beekatu. Amma maaliif argitee yeroo dheeraa waan addaan turaniif aaree miidhuu malee isiin tun dhalaadha. Kanaaf malee caalaa akkuma bultii keessatti deebi'uu barbaaddi waliin jiraachuu. Ani maammee dhugaan Maatii feeta. ta'anii. Arra gammachuu akkana caalaaniif laal caalaaniif ijoolleen tiyyaa fi ani hojii taphachuu jirra. Arra gammachuu tana akkumaanii fi hojii taphadhee hojii koflee gammaduun barbaada malee waan takka ani caalaa miidhuudhaaf kaayyoo takka hin qabu maammee. Eewwa, bartee Caalaan miidhagee takkaa itti karoorfadhee hin ta'e. Karoora hin qabne yookaan hin gootu. Kun akka ijoollee kan naa taphachiisa caalaan. Ijoollee kana bira taa'ee ijoollee kana naa taphachiisee hojii taphatee hojii taphatee. Laali. Gartaanaan teekii yaadii sabbaleessite. Karoorroo biraan fakkaatinii jechaa fi beekadhu. Ee hordoftoonni fi daawwattoonni ani caalaa miidhuuf hin hadiyyaan caalaadha. Caalaan na miidha. Haa taphatuu ni dhiyeessi. Inni haa obboleettiif kan nuuf fada. Kan obboleettiif abbaa takka. Laalmee ijoolleelleen jaalala walii qabdi. Hogguu haatinii fi yaa boomee hin gammaddanii namni ilmoo qabdanii. Kan Kan ilmoo hin qabnes kan gammade hedduu barnoo takka hin haasofne gammaddanii mee akkanatti waliin tatteenyaa nuti. Arra caalaa ee haa dirqamaan fidadhu haa hadiyyaatti kanneen fajaajeessee fidadhu. Ati kan Akkaan gosa fidadhe eenyu mee fidadhe mee hedduu takka das isiniin jennu. Lukuluku. Nuti kun aayilaa takka nama afurii ilmaan lamaa fi jaarsaa jaartii aayilaa takka. Kan ilmaan lama irraa qaba. Izaaji biraa tokko Gurbaan kun miilaan hin deemu. Ni deema caalaa gana guddatee deema. Hulii guddata. Hogguu guddatee deema miilaan. Miilaan ol ka'ee guddatee deema ganaa. Guddaadha bara koofiyyaa uffatee jira. Laa gana guddatee deema. Hogguu guddatee miilaan deema. Gurbaan Akkasii gurbaan miilaan gurbaan miilaan deemu jira ammaa miti yeroo deemu dhufa. Yeroo qabee. Yeroo qaba maaliif yeroo miilaan deemu qaba ja'a. Yeruma caalaanis na taqabbalee intalti tun badii siitirraa deebitee jee na taqabbale. Yeroo san miilaan deema namicha kunillee. Baabaa irra teessoo kaasee jira. Wallaan jira waan haala qilleensaa. Argiteemi. Gaaya komme. Maamma qulfii illee furanne qulfii manaati illee furanne ni qabna. Ani mana kiyya deebi'ee tuma mana kiyya keessa jiraadhee mana kiyya Mana oowwaa. kam? Mana Mana kaaf mana dallagaa. kee. Kunoo mana keessa Mana dallagaa keessa gallee qabna. Doolaa kan ofiin fuudhaa huccuu ta'e doolaa siiristayyeetiin siittiriisa Amma tajoollee. isaan jira. Mana Mana keenya keessa jirta jirta. gaa. Kunis manuma keeti. Kunis keetumaa sunis keetuma manni keetuma. Mana lama qabna nuti laal. Amma bakka jirtu beekta jaalaa. Kookatee mee kookatee? Kookatee galte ka. Kookatan galte haadha sii biratti. Liinaan hoo? Liinaanis Galanii galte. jiran. Isaan lachuu haadha bira galan ijoolleen. Eenyu dhufee fuudhe? Anaa galche. Keemiyaa galche. Ijoollee lachuutu haadha bira galche. Hordoftoota keenya har'a wanni haala nama Ijoollee obboleettii teetii galcheetiin jira caalaa waan takka hin yaadin. Ijoollee gaafatu. Ani dhimma irraa hin qabu daa'ima sanirraa. Daa'ima akkumaan isiniin jeetti daa'ima san dhimma irraa hin qabne an dhimmiti tiyya caalaa fi ilmaan kiyya. Nama biraatis miidhuu hin barbaadu. Caalaa ammoo tolaan galfadhee dirqamaan galfadhee dhumaan galfadhe. Kana bar duraa jettee. Kunoo kaayoon tiyya Namni galmanaa geesse galfadhe caalaa. Abbu Namni jaalattan ani dhimma irraa abbu dhiiftan. qabu. Namni ani Haqa dhimma kiyya irraa irratti qabu. wareegama kafaluudhaaf ani qophiidha. Waan kana taateefu ani ijoollee obboleettiisaa miskiina waliin haadhaa fi isaan adda baasee qabee biraan taa'uuf hijaa kanumaan irraa qabu irraa hin kafala. Hijaan nama guddaa irraa qabu daa'ima irraa hin Hin kafalu. qabsa. Sii galtee? Bara mana moo bira utuu namni irra hijaa irraa qabdu maaltu jira bas ati inni guddaan kee caalaa garba caalaa wajjin hadiigaa oolte galchitee jirtu jechuudha. Hadiikaa dhaqi caalaanis carraa bareedaa Egaa dubbii fursa barbaadu. ajaa'ibaa tiin harkadhee har'a akkumaanii fi akka nasiibaa naaf himaamatu. Akkuma namni wanni sannaa kana beeku yeroo hedduu namni na kijibaa jira. Caalaan bakka kanaa jira bakka akkasii dhaqe kijiba natti himan bakka san guutuu dhayne kan dhabnee dachaan hin qabnu. Eega waa'ee guyyaa Kan beeku. caalaan adda ba'e caalaan ittiin deebi'aa caalaan ditti wal dachaana jee ala bahee taanaan takkaa manatti hin galle. Viidiyoo maree maruu baadhee ani qalbiidhaan ol deebi'ee mana keessa numan teenye hedduu takkaan. Akkasii ka gama Mee laala biyyaatiin caalaan immoo hangam takka gammadee amma gammachuudhaan cabjee taa'u jira. Bartu gammachuu caalaa qofa otoo hin ta'in. Maama maal gammachuu- goona amma Alaa- manatti ni dachaana mana sani galla achi tatteenya. Hordoftoonni caalaatiis akkaanii fi caalaa laaltan viidiyoo tana chaanaala caalaatti irratti hin gadhiisa. Akkaanii fi caalaa laaltan caalaa tilfoona isaatti inni tilfoonni isaa ta'u amma eessa kaa'ee. Telefoona ofirraa qaba moo? Tilfoona guddaa haa irraa fuute reefu achii irraa Irraa fuute. fuudhee jira achi ala Eessa kaa'e. keessicha? Achi. Haa ee baga shaadhaa Chaarjera keessa. kaa'ee chaarjii. Tolchite baga chaarjeerra Ana keessa. chaarjera kaa'ee telefoona Dhaamu irraa fuudhamee jira. Dhaamu Amma akka jira. hordoftoonni isaa Caalaa waan argan. isaa guututti irraa fuudhee harka deebise. Caalaan ganaan eegamtu sossoo'ichi takka hin qabu naan sossaa. Egaa viidiyoon tun Abbaa tajaajila feetan biratti taanaan warri hojjetamti. caalaa kimiyaa caalaa furattee jettan haqa kiyyaan fudhadhe waan takka waan deemtaniif hin qabdan caalaan waan kiyya. Eegaa Warri roorroo warri roorroo biraatiif hin fuune. akkami caalaa qabdee taatu caalaa kana gootee if harka deebifti maaliif if tajaajiltee if harka deebiftee tanis hurriyyaan qabu. Sandiis beekadhu sunni namni Dhimma mataa walitti keessanitti nam qixxaawu tokko abbaa manaan waan fedhe haa eegamtu jedhu akkaataa itti naa fi murteessetti. caalaa jidduu namni seentan ifiif taphattan. Abbaa fedhe taanaan Banni mumaan dhaqu jaartii fi jaartii jidduu seenuu. Abbaa fedhe taanaan ifiif taphattanii namni naa fi caalaa jidduu ka seentan. Bara kan jedhu mee Nam abbaa tokko dhimma ilmaan kana jidduu hin qabu naa fi caalaa. Fadhu caalaan ifan ol wal oofna fadhu gatti wal oofna karaa feene walii yaana. Suni Nam bara. tokko nu jidduu hin seenina naa fi Sun caalaa rakkina bira.